Jira. Sii kuni garaa miti ilmoo sirraa bahe. Ilmoo sirraa bahe, auzubillah wallaahi billah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Hordoftoota fi kabajamtoota Roozaa Tube, hundi keessanuu nagaa qabdanii hin jirra jirtu isin jecha, nullee jirra alhamdulillahi, deebineetiin dhufnee jirra. Inshaallah ta'ee rabbiitiin anaa sa'aadan asuma oolla jechuudha, bakka kana oolla, asumatti dalagaalee dalayna. Asumatti walillee fi asuma prankiillee walirra dalayna, asumatti hawanni jenna. Nyaata hundaas fudhanii qilleensi baay'ee bareeda. Jammala asitti qilleensi baay'ee takka namatti tola. Hordoftoota kabajamtoota kennaa hedduu takkaan isin jaaladha. Hedduu takkaan isin kabajaa. Haadha Roozaa maal qabattee dhufte jechuun isin hin oolamu. Sa'aadaan janaa janaa jirti. Asumatti ammootu wanni wayii naa dhufe jedhaa gaafa wayii osoo deemu bakka gaafa isiin gaaf tokko isin dura prankiin irra dalagde beektanii, namni na tumee namni Roozaa ta'e dhiiga ofirra na hixee fiintoo gootee narra dalagdee turte. Haadha ammootu anattu prankii ajaa'ibaa takka irra dalaguuf hin deemaa sa'aadaa jechuudha. Na sattarti moo? Kai akkanuma deemna naan jetti moo? Irraa hin beeku, wanni kun maali jechuun keessan hin oolamu. Hordoftoota kabajamtoota kennaa. Tokkoffaa irratti aansee 100,000 galuuf deeme gahee jira. Homa xiqqoon naafee 100,000 galuudhaaf hedduu takkan gammachuu takkan qaba. Hedduu naaf galatooma. Baay'ee takkan isin kabajaa, hordoftoota fi kabajamtoota kennaa. Prankiin kun maali jechuun keessan hin oolamu. Iskarbii adii tokko qaba. Fiintoo fidannee fa'aa dhufnee asitti nyaata nyaannaa, asitti irratti fa'aa dudduubnee jechuudha fiintoo. Anillee baay'ee jaalladha. Saadaan illee baay'ee jaallatti, hordoftoota kabajamtoota keenya. Fiintoo kana irratti akkam godhuuf hin deema. Akka nama xurii natti dhufe. Akka nama asumatti natti dhufe jechuudha. Huccuu kana keessaan didee achitti bahee akkas godhuuf hin deema. Hordoftoota kabajamtoota keenya, amma Roozaa jajjabaattee saabbartee minaamee warra naan jetta, wallahi homaan jedhu, alhamdulillah. Rabbi akka namaa miti. Anillee jechuun ofuma hiyyaa'een godhiise malee wanni dhaallee miti. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota keenya, waan dabaree dhiisanii ka dhufu itti deemanii. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota keenya, sa'aadaan osoo kaameraa achi fagoo jirti malee achi garas kun garas jirti. Itti gargarsiisiin garsiisee wanni haasa'uu jirti. Kanaafuu osoo isin natti hin dhufne isii jechuun ka viidiyoo zimbiluma akkanumaan waraabaa jedhanii kaameraa bakki hin argite, garuu achi fageessee waa achi fageessee yoo kaa'e malee kaameraa achi fageessee kunniin kaa. Kanaafuu yookiin gara natti siqaa akkasii wanni hin jenne, kabajamtoota hordoftoota kabajamtoota kenna. Wallaa kaatee dhufaa jirti akkasii jechuudha. Haga sanii qofaatti qopheessa. Akkasii prankii akkasii irra dalaguu deema. Isin jedhaa qaan afaan turaa gasanii. Kinoo fintoodha. Iskaalbilli kun akkuma argitan iskaalbii adii kanarra buusuuf hin deema. Rabbi dalale iskaalbii kanallee. Wallaahi yaa Rabbi, hordoftoota kabajamtoota keenya, nama san fakkaata. I am sorry, sorry, sorry. Akka nama Ingilizeenyaa beekuu yoo godhan derecini kun tarsaatu Roozaan tun maal gotii maal gartee qaayita akka nama Ingiliffa beekuu godhatti. Argitanii kaa, dhuguma fakkaata. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, tokkoffaa hin taa'a, taa'eetiniin akkas ni ka'a jechuudha, taa'eetiniin ka'a. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota keenya, hanga isiin as biittee natti naqqaatee gara siqeetiin dhaabadha. Waa xiqqoo hafe as dhufuu geette achi deddeema kun olmee ilaala. Ni beeksisaa baay'ee waan jiru ni beeksisa. Ni beeksisa, ni beeksisa, ni beeksisa. Garuu dalga ta'e qo'ameen qayyara. Ni beeksisa. Kanaafuu akka nama tataa'aa dhuftu garsa. Haa? Aduu keessa gara akkana waan aduu kana dugda kana natti kabadabbo. Ishii bakka ayyee isinii bilbila booda. Haa ijoolleen dubbisa bakka. Ishii ayyee. Maal video kana? Video maali? Si'a ta'u bakka sanatti facaasee waan tasaa baqaqaa dhodho'aa kana natti. Tasaatu. Si waan muka haraami eebba deemuu inni kun bo'aa jira haadha isaa irraa murtee ilmoodhaa bar kun noon. Maaltu dhufu? Yoo ta'u. Tasaa baqaqaa sun achi keessa nu argaa dhodho'aa. Si gara na dhukkuba. Wallaahi billahi mul'inna dhukkuba. Si wal bakka sisillee si dhufuun oolu. Maaltu? Garaan Mee wallaahi gara si dhufu? Garaan na dhukkuba natti dhufe natti fakkaate. Mura. Na muras cuba kana keessaan bahee takku. Itti waa baqqa. Itti waa maa baqattee? Huccuu adii. Akka namni na arge moodesii naa bituufi. Maal kaadha tarsaa? Bara na dhukkubuu jira. Mee wallaahi jedhe. Na gara na dhukkubuu jira. Ati mura? Aagal bakka kana. Gallaa. Maal galla yaa obboleettii tiyya garaan na muraa jira. Si homaa si godha sila waa wal bakka Wallaahi takka. billahi asuma mul'inna dhukkubbii asin garaan na dhukkuba. Duruu namaa keessa hin jiru. Tarsaa mul'i maa si dhukkubaree baqata. Maal haadha tiyya dhiyoo na dhukkubaree nagaa na kottu. Maal dhukkubaree mul'i. Sila sitti dhufuu tu masaanuu dha'ee yaa obboleettii na dhukkubaa jira. Wallaahi. Walla garaan akka na muru jira bara. Mee walla jedhu. Ati iskaarbii adii waa marxufattee? Iskaarbii mul'ii hidhadhee bara ooy. Durummaa gattee? Durbummaa maaliin gataa obboleettii amma durbummaa eessaa fuudhee dalgatti hafte malee durbummaa maal qaba? Salphatu rabbi salphise koo gataa namni argata. Maa salphate? Duuba kanaan jiruu qabdu keessa. Jiruun qabdu? Wallaahi duuba kanaan jiruu qabdu rooza. Way kun maa inni misatti nagaa yoo qabda? Maa? Nama durbummaa sirraa fudhate? Durbummaa eessaa fidaa? Durbummaa namni sodaa fudhate itti qaayisame. Wayyaa uummata. Sii kana olii gadi hin tuttuqini gattaa ishee. Maal taate? Maa? Ishee jedhe rabbi nama liitu wallaahi. Maa inni silaa dhumama? Nyaata dhaaba. Baay'ee nama. Salphatu rabbi salphise. Gattaa abbaa kadhaa. Gattaa eessa maal gotaa fi hin Kana namni irratti argee akka tasaa moodesii naa bitanii. Ofirraa baasee kana bakka ati qara biyya keessa jirtu magaalaa keessa jirtu moodasee warqaa keessa kaatee hin danda'uuni. Guyyaa inni na dhufu beekaa riyaa obboleettii tiyya. Akkamitti hin ta'u? Koo kana maddisa. Haadha. Garaan na muruu jira. Sii kuni garaa miti ilma sirraa bahe. Ilmoo sirraa bahe auzubillah wallaahi bil. Walaa ilma sirraa bahe. Isaa fidee ilmoo narraa baatee bate isaa ta'e. Akkasa narraa bahe. Ilmoo maaltu narraa bahe? Si ilmoo maaltu narraa bahe? Jiru namaan qabdu meetti garagali. Ilmoo maaltu narraa bahe? Waan itti beekaa yaadu. Tokko kun maatti. Maasin na ol feessa silaa dhiira bira na inni silaa waluma bira rafaa jirra. Sin na ol feesse. Maqaa moodesii sii bitee dhufa hoo maqaa kana sirraa baase. Deemaa gasanii akkanuma ta'a akkanuma deddeema. Laa eeba jira jedhi rooza. Nama nafarraa baase kan namni nama jedha silaa yoo namni as keessaa lama birrii as keessa qeetti. Maan nu gootu maa Ofirraa baase. maa dhalaan akka itti dhufu qoraan beekamu. Hin beekanii miira. Ofirraa baase kan namni itti kolfa. Maal Kana godhadhu. Kama kan godhate qullaa deemtaa miti. Deem kun hoshiitii ofirraa qabaa maal godhaa miti? Lakkoo qabute. Ofirraa baase. An akkana namni na argu ija. Gattaa gad bilaa karaa hin nama dhufu nama nama tumta. Wallahi bilaa roota qalbii namni si argaa lama miilatti ilaala. Haa TikTok irraa gasa dhiisanii karaa turuu. Gana haadhi isaan kaara. Wallaahi TikTok irraa gasa yoo nama meeqa biizinsi waraabaa jira dhufa jira ni argu jenna malee. Wayyummaa tiyya garaa na muru jira. Ishii kookaa sii bitee dhufa hoo kookaa sii bitee sii bitee dhufa. Moota si asitti akkami godhadhaa. Akkami godhadhaa sii bitee kan baay'ee ajooltu malee. Sii bar. Garaa na dhukkubaa jira na muraa jira. Gattaa jechuudhaan gattaa. Mi'atti TikTok irra oolee. TikTok irra oolu gattaa qabi. TikTok irra oolee. Murraa baasi kana. Murraa baasi. Yaa obboleettii tiyya tarsaa baqaqaa garaa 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 qabdu naan jettaan pintoo ofitti godhee si sobaa jira. Sanuu akka ol qabdee ilaaltu laata. Pintoo ofitti godhee si sobuu jira baqaqaa. Maal dalagaa ta'e? Akka ulattee ulattee ilaalti jalba. Gara maal dalagaa jirta? Hai hai. Bari ora biraan kee dalagaa jirti. Sila amma gara makee akkas arraabdaa sila. Inji bora waan kan kee. Wayi miskiina tee biraan keessa godhaa jiraan gartuu. Mee wallahi biraan kee. Wallahi billahi biraan kee. Agartuu kaameraa boodee asuma asumatti iyyuu agartuu ijji si jaamsanii. Diintoo isaa fuute. Fiintoo kaa gaaf durii dhuyni sanii asitti awwaale. Asi awwaaltee biraa deemte. Yaaduma kana naa dhufe wallahi. Salphatu rabbi salphisee yoo nama meeqa si waraabee yoo na TikTok irra ciifta silkii fidi TikTok ilaalla. Wallahi TikTok irra ciifta yoo na. Wallahi TikTok irra hin jiru. Fi namni dhokatee nama waraabaa bara. Wallahi. Wallahi dhokatee nama waraaba namni abboleettii amma akkasii yoo TikTok irra gadi akkam taate. Ati dhugaa duuba gara nan dhufe ayi. Waan nama keessa hin jiran nan dhufe. Mee rabbi jedhi gosa namni waan akkanaatiin taphataa wanti taphatanii waa baay'ee jira. Sheemiidha wanta akkanaa. Ishee dhugumaan garaan na muraa jira. Ati amma ishee amma biraan ki jette viidiyoo kana gadhiisuu deemta. Mee wallahi. Wallahi. Ani sheemiidha gadhiise. Maa gadhiisa rabbi jee maa adiidha kun waan biyya keessa jiru. Ayi. Namni waa siin jedhu. Maan namaan jirre maa adiidha. Wantoota kabajamtoota kiyya waan isin naan jette agartanii. Kun dhiigaa miti garaa si bahee. Hayyinni badhe kaa bar wanti. Garaa si bahee moo maal naan jette? Bar wanti waan xiqqaa miti sila atin argitu haginni ga'u. Beeka. Mee laali beebi maal fakkaata kun? As laalaame. Musaa daanee jedhamta. Sadus kaarbii adii irra goote. Jakasiga garaa kam namni nama jajjabeessu jennaan na sadhutti kun garaa miti garaa si bahee namni nama jedha tarsaa baqa kaadho do'a. Tarsaa. Tarsaan si nan arrabsine. Taa'i nan arrabsini taa'i. Taa'i na kabaji lakkisi Haa kabaji. lakki takka soddaa taana takka soddaa taata. Ee wallahi. Taa'i waan. Anaafatiin kun bakka akka himee akka wayii wal goggoona. Wallahi billahi. Wal jala tarraa bakka zarii nu qaraa zariidhaan bara waan isin ajaa'ibu tokko zarii walitti deggech. Naaf sirri zariidhaan. Akka zarii taane karaa ittiin yoo jira. Zarii ajaa'iba kana naaf saadaa. Deemaaf zarii nu godheen jedhee. Tarsaa baqa kaadho do'a akka do'a. Akkamitti garaa qabdaa naan jetta. Mul'iin bakka naannaa fi dhugumaan nu dhufuu deema. Kanaafuu hordoftoota kabajamtoota kenna baay'ee takkaan isin jaalladha baay'ee takka isin kabaja. Baaddee harka kiyya akka jiru laala. Saadaa laali harki narraa dhiiga qaba. Maali? Harka kiin tola. Maal gantaa keetii maal godhadhee? Efta kalmi yana. Ittiin salaama gaafadhu qaba hordoftoota. Asii dira. Baaddee as fidi jetti rabbii jedha. An hintala Haaji Jamaal Ibraahimii miti yoo asirraa hin kafalatin Rooza. Si ol jedhi haasa'e kaa. Maal haasayaa min irraa qabi. Ni namni waan akkanaatiin biraan kenna bara dalagaa. Hayi. Ni namni Mi'aatti ol jedhe margallee muriin eebadee garaa nama nyaataa inni haadha biraa muriin. maa biraan kenna irra dalagaa waan akkanaatiin. Tarsaa baqa qaamallee viidiyoo natti qabin. Dhodhootu qabin irraa. Ciccitu tarsaatu baqayxu dhodhoo humaanaa ol qabina waraabinaan jenne waan tarsaa kan. Irraa qabi viidiyoo na waraabini. Mee namni yoo si arge amma akkasii maal siin gadi viidiyoo kanallee namni itti kolfaa. Haa kolfaan qomaa nama wanni sun ittiin dhumne jira akkamitti dhalanii yoo wanni sun hin jira. Kun gibbiin baay'ee namatti tola hordofaa kabajamtoota keenya.